Suuratul Balad, suuraan tun suuraa Balad jedhamti. Balad jechuun ganda jechuudha. Suuraan tun suuraa Makkaati. Aayaan isii 20 akkuma amma argaa jirru kana isin suuraa Makkaati, aayaan isii 20. Lakkoofsi isii akka tartiiba Qur'aanaatti, tartiiba suuraawwan Qur'aanaatti suuraa 91ffaadha. Isiin tuni jecha 82 of keessaa qabdi. Qubee 335 qabdi. Jecha 82 qabdi. Qubee 335 qabdi. Isiin tun suuraa Qaafitti aantee buute. Eega Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi suuraa Qaaf haffaze, eegasii suuraan tun buute jechuudha. Ammas suuraan tuni Nabi irratti bu'uu suuraa 35ffaati. Isiin duratti suuraa 34tu bu'ee, isiin suuraa 35ffaa taatee buute jechuudha. Suurawwan Makkaa keessaa suuraa 35ffaa taatee buute, isii boodan suuraa 51tu bu'e jechuudha. Hayyee, bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim, jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Laa uqsimu, laa uqsimu, laa dubbiin akkasin jettan sanii miti. Uqsimu, ni kakadha, bihadha albalad, ganda kanaan kakadha, ganda Makkaa kanaan kakadha. Laa dubbiin akkasin jettanii miti. Uqsimu, ni kakadha, bihadha albalad, ganda Makkaa kanaan kakadha. Wa anta, sihii, xillun, qubatu, bihadha albalad, sihii ganda Makkaa kana qubatuun kakadha. Ammallee ni dhagayama. Ni dhaga'ama. Ana dhagama jira. Dhaga'ama, sirruma. Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama. Wa anta, sihii, xillun, qubatu, bihadha albalad, sihii ganda Makkaa qubatu kanaa ni kakadha. Wa waalidin, Aadamii fi wamaa walada, waan inni horeen kakadha. Wa waalidin, abbaa fi wamaa walada, waan abbaan horeen kakadha, ilma jechuu. Wa waalidin, Aadamii fi abbaa keenya Aadamii fi wamaa walada, waan inni hore jechuu. Ilaa guyyaa qiyaamaatti hortee Aadam tagartee sanyii isaarraa argamte hundaa kakuu sana keessa nama jirti. Laqad khalaqna, dhugaa uumnee jirra, al insaana, ilma namaa, fi kabad, cinqaa keessatti uumne ilma namaa jedhe Rabbiin. Laqad, dhugaa, khalaqnaa, ni uumne, al insaana, ilma namaa, fi kabadin, cinqaa keessatti uumne. Cinqaa san akka itti keessatti uumame deebinee qaraana. Ayahsabu, sani sehaa, ayahsabu, sani sehaa takkaa itti fakkaata, allan yaqdira alayhi, waan dandeettii isarratti hin qabne, ahadun, namni tokkolleenu. Yoo qabeenna wahii godhate, qabeenna wahii godhatee takkaa qabeenna hore, waan qabeenna san irraa fudhatutti namni tokko dandeettii itti hin qabne seha. Rabbiin isaa kennayyuu irraa fudhata. Ammas qabeenna argate sani itti gaafatamaa bar, bakka irraa argatee fi bakka itti baasellee. Ayahsabu, sani seha, allan yaqdira alayhi, waan isarra dandeettii hin qabne, ahadun, namni tokkolleenuu ka dandeettii itti hin qabne itti fakkaata qabeenna san irraa fudhatutti, gaafatutti. Yaquulu, ni jedha ilmi namaa sun jechu. Yaquulu, ni jedha, ahlaktu, ni balleesse, ahlaktu, ni balleesse, maalan, qabeenna, lubadan, hedduu balleesse, karaa maletti ka faa'idarra naan oolin qabeenna dila tokko balleessee jedhee qubaf nyaata, sheenawa jechu. Yaquulu, ni jedha, ahlaktu, ni balleesse takkaa ni fixe, maalan, qabeenna yookan horii, lubadan, dila tokko jechu, horii dila tokko karaa bilaashaa ka faayidaa hin qabne tokkotti baasee fixee jedhaaya. Ayahsabu. Sa itti fakkaatti? Takkaa ni seha. An lam yarahu ahad. An lam yarahu ka isan agarre ahadun namni tokkolleenu. Ka namni tokkolleenu isan agarre itti fakkaatti? Bari Rabbiin isaa isa argaadha bar. Wani takkalleenuu jalaa hin dhokattu. Ayahsabu sani sehaa takkaa mee ni yaada an lam yarahu ka isan agarre tahuu ahadun namni tokkolleenu ka isan agarre seha. Bari waan inni dalagu, waan qabeenna isaa inni itti baasu, waan inni irra oolee itti bulu Rabbiin argaadha takkallee waa jalaa dhokattu bar. Ganaa maraa hisaaba galchaafi. Alam naj'al lahu sa ilma namaa kanaaf hin goone uumaa gaafa duraa isa uumne aynayni ija lama isaaf hin kennine kuni tola keenna ilma namaa kanaaf ija lama isaa kennuun ni'maa namni kennamu irraa olii namni kennamu keessaa lama gugurdo yoo islaamummaa keessaa baafne qaamarraa lamattu irra gugurdoo aqlii kennamee aqlii kennamuu saniin hukmiin shari'aan islaamaa hundi sababaa san jala seenuu danda'a. Yoo maraataa ta'e, takkaa ijoollee ta'e, takkaa gowwaa ta'e, takkaa nama waan beeyne ta'e, wanni sun kulliin irraa kufa. Soomni irraa kufa, salaan irraa kufa, wanni sun marti irraa kufa yoo amma fakkeenyaaf inni maraatee jiru. Eegas yoo ija tana kenname ittiin bobba'ee gale wanni kun adii wanni kun gurraacha addaan baafate ni'maa lammaffaa kenname gugurdoo jechuudha. Kanaafi duuba Rabbiin alam naj'al lahu sa ilma namaa kanaaf hin goone aynayni ija lama hin goonefi osoo ijji takka bichaa taate akkam namni ija takka qabu ka ija lama qabu biratti argaan isaa irduudha. Bareedumti isaa irduudha. Ammas yoo ati gara inni ija hin qabne saniin itti dhufte ni rifata. Garuma inni ija qabu saniin itti dhufta. Duuba ijji tuni waa dila tokko adda baafti, samii laaltee, dachii laaltee, uumaa kana laaltee, waa gami hagam laaltee, Rabbiin jiraatuu kana qooda guddaa tokko isittu irraa fudhata. Ilmii amma nu qara'utti jirru kana, ilmii amma namni qara'u kana, ilmii tana harka 70 dhibbarraa jechuun ijaan nama seenti. Harki 30 immoo gurraan nama seena. Akka seentu yeroo biroo irraa dubbanna. Alam naj'al lahu sa ilma namaa kanaaf hin goone aynayni ija lama isaaf hin goone tola keenna mitii kun. Nama ijji tun irraa fudhatamte mee eenyuttu ija isaa kennuufii danda'a? Abadan hin jiru bar. Waan fedhe baasee ija takka yookaan ija lamaan kana deeffachuu ni fedha. Ammoo Rabbii tokkicha duraan itti uume malee abbaan biroo bakka sanitti deebisuu hin danda'u yoo isiin badde. Walisaanan arraba isaaf hin kennine foon diimaa laagaa kana keessa jiru ka gamanaan gartee irga jalaatii fi irga gubbaa kana dha'u ka waan namni yaade hunda inni kun himu. So arrabni kun hin jiraatini waan namni tokko yaade beekuu hin danda'an. Arraba kanattu waan garaa isaa keessa jiru, arraba kanattu waan onneen isaa yaadde, arraba kanattu waan sammuun isaa yaadde ibsa namaaf. Da'waa yoo ati gootes, Qur'aana yoo ati qaraates, zikrii yoo ati gootes, waa hundayyuu arraba kanaan itti dhaaqabdi. Yoo ati nama tokko bira teettee haasofteen arraba kanatti dhaaqabdi. Akkana haa jennuuti. Arraba ilma namaatiif kenne kanattu ni'maadha. Akkana jechuun kiyya re'een arraba qabdi. Re'een arraba ni qabdi. Hoolan ni qaba. Wanni kalaqame martuu yookaan hedduun isaanii arraba ni qaban. Ammoo arrabni isaanii sun kan ittiin dubbatan waan taane bar. Arrabuma ilma namaa kana ka haasawu ka waa qara'u Rabbiin godhe malee foon diimaa kana humna lamaan gugurdoo ilma namaa kana jiraachuu ibsurraa tokko. Humna lama ilma namaa jiraachuu ibsurraa tokko. Ka yoo guyyaa ka yoo inni waa dalagellee lamaan kanaan tolu ka yoo inni waa hammaatillee lamaan kun kanaan badu. Arrabaa fi onneedha jechuudha. Duuba walisaanan arraba isaaf hin kennine washafatayni hidhii lama isaaf hin kennine arrabaa fi hidhiin kun wal jala deemuun dirqama qubee 28 Akkuma Arabattuu haa jennu, amma Quraanaa kanayyuu haa ta'u, akkuma Oromottuu haa ta'u, akkuma Ingilishittuu haa ta'u, akkuma Chaayinattuu haa ta'u, qubee fedhayyuu haa ta'u, addunyaa kanarra jiru arrabaa fi hidhii kana jidduu baati. Arrabaa fi hidhiin kun wal tuqu malee deemuu hin dandeettu. Ilkaan wanna jedhee ani irraa dhiisuu xiqqoo gabaabseef, bakka ilkaanii sanii nama meeqatu jira ka ilkaan kana fixate, ka waan inni jedhu kullii beektu, waa takka wanni haasawee akka hin dogoggorree jiru. Haguma xiqqaatti, erguma xiqqaatti hafe san tuqeetuma achumarraa arrabni yoo tuqe baha jechuudha. Duuba hidhii lamaan kun fi arrabni kun waan namtichi dubbatu guutuun guututti waan inni itti fedhe wanni ibsuu danda'u arrabaa fi hidhii lamaan kana. Jecha hedduuttu amma ba'a yoo jenne hidhii tana jidduu ba'a. Miim yoo jenne, waaw yoo jenne hidhii lamaan kana jidduu ba'a. Osoo Rabbiin ilkaanuma kana bichaa godhee waan as aana arraba keessuma dhiisee hidhii lamaan kana irraa fuudhe, bareedumti namaa tun ni baddi. Ija reefuu san, ilmi namaa tokko wayita ijji isaa tun gartee banamtee waa laaltu bareedaadha. Wayita iji sun baddu, iji sun, Rabbi ija teen nu haa tiksuuti, iji sun baddu qixxee bareedumti fuula isaa ni hir'atti. Qixxeen wadhakkaan bareeduma fuula isaa sun hir'atee jira ija takkittii baddeef jecha. Duuba hidhiin lamaan tunis gubbaa kanarra Rabbiin kaayuun kun qilleensa dhufee qaama keessaa kana seenee silaa miidhu irraa hambise. San malee faayidaa hedduu tokkottu jira bareedumallee kennitiif. Duuba ija lama isiniin goone, arraballee isiniin goone, washafatayni hidhillee isiniin goone, wahadaynaahu isiniin qajeelchine, annajdayni karaa lamatti isiniin qajeelchine yoo jenne, akka lama harma lamaanitti isiniin qajeelchine jechuun, gurbaan ija banatee yoo amma uumaa namaatti deebine garuu asitti waa hedduullee hin dubbanne, isaa baatii 8 Rabbiin gurra banaaf garaa haadha isaa keessatti. Ija ammoo wayituma inni dhalatee lafa bu'e banamti. Adurreen faatii eeguma dhalatteetu xiqqoo bubbulte ijji suuta suuta banamtiif. Adurree fa'a, leenca fa'a, iyyaa fa'a, qeerransa fa'a, waan akkanaa kun eega isaan dhalatanii gara torbaanii ta'an ijji suuta suutan banamtiif. Ilmi namaa eeguma inni dhalatee jedhee ijji banamtiif suuta suuta ilma namaallee. Ammoo laakiin gurra isaa baatii 8 garaa haadha isaa keessa jiru gurra Rabbiin itti godha. Achuma keessatti gurri hujii eegala. Achuma keessa waa dhagaa. Itti gabbu'ee hujii isaa guddittii eegalee jechuudha. Duuba akkasitti godhatee, ija godhatee, arraba godhatee, hidhii lamaan godhatee, gurri bakka tanaa hafee jira, kana mara godhatee hogguu jedhe booyuu hogguu eegale harmatti qajeelchan qaama hunda keessa. Wahadaynaahu itti qajeelchine gurbaa garaa haadhaatii bahe kana, annajdayni harma lamaani qajeelchine, harma lamaan keessaa aanan haadhaa san hodha haga amata 2tti yoo warri lamaan guutuu fedhee hoosisaa guutuu fedhan. Duuba takka wahadaynaahu isa qajeelchine annajdayni karaa lamatti qajeelchine, karaa islaamummaa kunoo kanaa qabadhu, karaan kun karaa badiiti kunooti jenne, akka eda washamsii keessatti dubbanne san, akka suuraa insaan keessa jiru san, akkasitti karaa lama adda baafneef. Hogguu kana maal ta'a? Jabaatee guddatee ija godhatee waan nu uumne argee waa adda baafatee, arraba godhatee hayyuu tahee dubbatee waa amansiisee, hidhii lamaanirraa waan inni jedhu irraa fahamanii, eega inni akkasii jabaate karaa lama dura kenne, yaa obboleessa kiyya hin badiin, karaan kun kana, karaan kun kana, kasii tolu keessaa qabadhu jenneeni. Falaa in taane iqtaxama ka dalage yookaan ka seene al'aqaba khayrii guddoo takka dalagatutti ka seene ilmi namaa waan taaneef. Warri gariin aqaba jechuun kun gaara tokko ka jahannam keessa jiru jedhan. Allahu a'lam, Rabbi beeka. Sila aqaba jechuun hunda gaaraa jechuu akka hiikaa mataa isiitti. Qur'aanni ammoo hiikkaa akka hiikkaa sanitti yeroo hunda deemuu hin danda'u. Aqaba jechuun silaa hunda gaaratiin aqaba jedhaniin. Duuba amma asitti waan Rabbi itti fedhetti yoo fassarre irra bareeda. Falaa hi'oo iqtaxama ka seene yookaan ka dalage in taane ilmi namaa kun al-aqaba khayrii guddoo hedduu takka ta itti milkaa'u takka in dalene bar ilmi namaa. Wamaa adraak ati maaliif beeyta yaa Muhammad mal aqaba waan aqabaan kun taate ati maaliif beeyta yaa Muhammadoo. Amma durallee dubbadhee jira. Suuraa innaa anzalnaahu fi laylatil qadr irratti, alqaari'a irratti, wayil likulli humaza irratti, achi irratti suuraa san marratti dubbadhee jira. Wamaa adraaka jecha kana waan Rabbiin fide nabiyyii keenya barsiisu malee hin dhiifne. Waan ammoo wamaa yudriika silaa jechi ma'ana tokkoma. Wamaa adraaka maaltu si beeksise? Jecha kanaan finnaan dhaga siif himnaa jechuudha. Wamaa yudriika ati maalti beeyta jechi sunilleen kanumaan tokkuma. Jecha saniin finnaan hin barsiifne akkasuma dhiise. Akkuma duraan hin beekin akkasumatti hin beekin ammallee. Wamaa adraaka ati maaliif beeyta takkaa maaltu si beeysise? Yaa Muhammadoo mal aqaba aqabaa nu dubbanne kana waan isiin taate ati maaliif beeyta? Siif himnaa dhagayi. Fakku bilisoomsuu raqaba gabra. Gabra bilisoomsuudha bar isiin. Gabri zamana sanitti sadarkaa guddaa qaba. Hattaa zamanuma kana keenya kanallee abbootiin teenya gabra qabaachuu turte. Amatuma 50 60uma kana bade malee san dura namuu gabra qaba mata matatti jechuudha. Dhalaa takka yoo heerumsiisan gabra waliin kennaniif warri waa qabu. Fakku bilisoomsuu raqaba gabra bilisoomsuu deebinee irraa haasofna insha Allahu kariim. Aw takka ixcaamu nyaachisuu, aw takka ixcaamu nyaachisuu fi yawmin guyyaa dhii masqaba beelti jirtu. Guyyaa beelaa jechuun guyyaa beelaa, guyyaa gartee abaar kan namni midhaan wal dhokfatu, guyyaa abaar dhufe ka baashan dhufte kan namni gartee dhokfatee wal nyaatu, guyyaa akkasii san Rabbiif jecha nyaachisu khayrii guddoo jechuun. Takka akkas ta'a, takka nama beelawaa dhugaan beelawe ka waan nyaatu dhabe laaltee nyaachiftee beela baasuu khayrii guddoo jechuun tana. Aw ix'aamun nyaachisuu takkaa nyaachisuu fi yawmin guyyaa dhii masqaba beelaa jechuu. Guyyaa beelaa, guyyaa jabduu akkasii nyaachiftee beela baasuu. Yatiiman yatiima ijoollee abbaa hin qabne, dha maqraba sanuu ta'aanaa ta fira keetii. Itti sadaqattee nyaachiftee rakkoo isaanii baaftee beela baaftee daara baasuu fa'attu khayrii gugurdoodha bar. Aw miskiinan takkaa miskiina tokko dha matraba, dha matraba jechuun ka harki isaa lafa qabate jechuu waa dhabarraa. Ka olii gad deddeemee waan takka ka galatuun dhabe jechuudha. Ka miskiinummarraa ifirraa olii gadi maree ifirraa deebi'ee mana isaa yookaan ifirraa karaa keessa ifirraa taa'e ka akkasii isallee itti sadaqattee takkaa nyaachiftee takkaa uwwiftee tola isaa oolu. Aqabaa jechuun kana fa'a. Waa afur dubbate: fakku raqaba, aw ixcaamun fi yawmin dhi masqaba, yatiiman dha maqraba, aw miskiinan dha matraba. Waa afran kana dalagu. Thumma eegasanii aw miskiinan takkaa miskiina nyaachisuu dha matraba ka harki lafa tuqe jechuu waa dhabarra. Miskiina waan takka ka fuudhu hin qabne jechuu akkana jedhe biyyee malee. Shilingii takka bakka irraa argatu dhabee rakkatee dhama'ee jiru ka akkanaa kana itti ol seentee nyaachiftee gammachiisuu. Yoo inni faamilii qabaatellee, yoo inni maatii qabaatellee, yoo inni kophaa jiraatellee rakkoo isa baasu jechuudha. Eega waa afran kanaati thumma eega sanii kaana tahu min alladhiina aamanu warra Rabbitti amanerraa tahu, watawaasaw bissabri warra obsa walii dhaame tahu, watawaasaw bilmarhama warra rahmata walii dhaame tahu. Ajaa'iba bar, waan ajaa'ibaatu bakka tana dhufe. Amma isin dhibutti hin jirtu, ammoo nama waa beekuutti, nama waa gallaaleetti dubbii ajaa'ibaati. Kana jechuun gabra bilisoomsuu, miskina nyaachisuu, yatiimaa fira keetii barbaaddee waa godhuu fi miskiina gartee harki isaa lafa tuqee kan waa takka dhabee ofirraa dachiin marteenii ofirraa dhama'ee taa'u waa godhuufi yoo jenne. Thumma kaana min alladhiina aamanu wa tawaasaw bis-sabri. Nama amanerraa ta'uu maaliif fide Rabbi yoo jenne, waan nu amma jenne kana, waa afran amma asitti dabarsine kana, kaafirrilleen dalaguu danda'a. Kaafirri yoo dalage waanuma asii itti argata malee khayrii guddoo jannataan seenu san takka adaaba jalaa bahuun san argachuu hin danda'u yoo qabxii tana qunname malee. Kaayoon ati irratti waa kennitu nama Rabbitti amanee guyyaa boriitti amane tahuu atin. Waytaa waan takka kennattu, waan takka dalaydu, qasdiin kee yookaan kaayoon tee sii Islaamaa dalagu, guyyaa boriitiif dalagu, amantiin si keessa jiraatu, iimaanni si keessa jiraatu jechuudha. Yoo nama Rabbii saddaqe, ka ergaa Rabbii saddaqe, Qur'aana saddaqe hin tahin, wanni kun dirjiitiin adda addaa meeqatu jira, kaafirri adda addaa meeqa jira ka waan amma asitti himame afran kana dalagu. Ammoo laakiin marti isii, wanni sun martuu jazaan isii asumatti deebi'aaf. Akhiraa hoggoo dhaqee akkuma gaara gurguddaatti Rabbiin garsiise, eegasii daaraa godhee qilleensi fuudhee dabarsaa, sawaaba ittiin argatan. Yoo iimaan irratti waa dalage malee. Ta'u kaayoon isaa nama Rabbitti amane ta'u, watawaasaw bissabri, warra obsa walii dhaame ta'u. Waa'ee obsaa kana suuraa wal asr irratti bal'ifnee dubbannee jirra. Gayeetuu waan isinii hime achitti, warri jannataa jannata hogguu hulaa jannataa dhufan, mee jannata kana maaliin argattan? Dukumiintii jannataan seenan kennaniifi isaanii dirree maasharraa deemmatuun maleeykan dhaabdee, maleeykichi jannatatti gaafatamaa Rudwaan jedhaniin dhaabe, maaliin jannata kana argachuu dandeettan ka ormi kuunuu dhabee jedhee gaafataa isiniin jedhe. Gaafannaan kuun salaatan arganne, kuun tawhidaan arganne, kuun jihaadan arganne, kuun soommanaan arganne. Namuu waan silaa danda'u dubbate. Eegasii osoo waan kaanii kaan kaanii kaan jedhan, sabrii maqaa dhawan. Sabriin arganne jennaan, na'am, sabriin arganne, ee dhugaa sabriin argattanii jedheen jedhaniini akkasitti hulaa jannataa irraa bananii seenan. Ayata akka isaan jannata sabriin argatan Quraana keessa jirtu guyyaa sana hedduu isinii qara'ee jira. Ardhan qara'u ammoo guyyaa biroo qara insha Allahu kariim. Sabrii Quraana keessatti haga Rabbiin dubbatellee dubbadhee jira hogguu sana. Inumaa akka ajaa'ibaatti isinii hime, wanni dabre silaa isin qabdi anan qabdu. Waan eeganaa dhufuttu silaa na ilaala malee ani. Sabrii Quraana keessatti Rabbiin bakka 114 dubbatee jira. Qiyaasa suuraa Quraanaa. Akka namuu hin dagannetti isinii hime. Waan an fakkeessee himee miti, waanuma jiru isinii hime malee. Waan isinii himu kana hordoftanii dhara moo dhugaa adda baafachuu hin dandeettan, mirga qabdan. Badi yoo doogora qabaadhe hin fudhadha, yoo itti gale alhamdulillah. Duuba sabrii jechuu gosa feeten haa dhuftuuti bakka 114tti Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbate. Warra obsa walii dhaame malee. Watawaasaw, ammallee warra walii dhaame malee, bil marhama, rahmata walii godhuu. Rahmata walii godhuu warra walii dhaame malee. Rahmata walii godhuun if bichaa godhuu miti. Namallee akka namni rahmata namaa godhu itti kakkaasuu jechuudha. Itti deebineeti irraa dubbanna deebinee insha Allahu karim. Ulaa'ika, warri bifa haga nu himnee san qabu, bifa torba, bifa torban sadii duraatti, afrii duraatti sadii boodaa dabale. Yoo daballe bifa torba ta'a. Warri bifa torban kana qabu kun, isaan kun ashaabu, warra almaymana, harka mirgaatiin guyyaa qiyaamaa kitaaba kennamuu bar. Warra mirgi isaanii miizaana qabu. Takka warra maleeykan cinaa mirgaa qabdee isaaniin deemtu, warra wayta qabrirraa ka'an maleeykan cinaa mirgaa qabdee deemtuun yoo agarte dirra macsharitti milkaawaa, boodarra jannata seenaadha. Nama hogguu inni qabrii ka'u maleeykan harka bitaa qabdee deemtu yoo agarte dirra macsharitti hongawaa, booddi isaalleen jahannam ta'uun mirkanaawaa. Kanaafi duuba sun akkas ta'a. Ka lammataa hogguu itti kennani, namni gartee warra jannataa tahe kitaaba isaa harka mirgaatiin fudhatuu danda'a. Kun fudhachuu iyyuu hin danda'u, yoo harki mirgaa kun hin socho'u. Inni naafata, harki mirgaa naafatee harka bitaa kanaan waa fuudha. Suuraa idha samaa'u shaqqat irratti itti dhufna insha Allahu karim. Walladhiina kafaruu, warri tokkochummaa Rabbiitti kafaree, Qur'aana kafaree, ergamaa Nabi Muhammaditti, ergamuu Nabi Muhammaditti kafare. Walladhiina kafaruu, isaanowwan kafaran, bi'aayaatinaa, aayata keenya kafaran, hum, isaanilleen. Ashaabul mash'ama isaan warra harka bitaatiin kitaaba kennamu bar. Hum isaan ashaabul mash'ama warra harka bitaatiin kitaaba kennamu alayhim naarun Eega harka bitaatiin kitaaba kennaman booddan isaanii isaan hoongawoodha. Eega hoongawan booddan isaanii ibidda jahannam. Ibidda jahannam seenanii. Ibidda jahannam hogguu seenan ni jira. Naaruun ibidda mu'sadaa jechuun ulaan qaccamtu jechuudha. Akka tannuura okkotee gaccufanii akkasitti namni keessatti haramee mu'ussada cufamtuu jechuudha. Hulattu itti gadi cufama haa o'I kun jabaatuuf jecha. A'aazna Allahu minhaa. Hayyee. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Laa dubbiin akka isin jettan sanii miti. Uqsimu ni kakadha bihaadhal balad. Amma na hordofaa qajeelaa. Ni kakadha bihaadhal balad ganda Makkaa kanaan kakadha. Gandi Makkaa kun irra kabajaa qabaataa yookaan irra sharafa qabaataa ganda dachii keessa jiruuti. Salaanni isaa salaata mara caala Baytullahi al-Atiiqtu keessa jira. Qur'aana isa keessatti bu'e Arafattu achi dhaabatama, Minattu achi dhaabatama, Xawaafattu bakka san jira. Ati waa hedduu bakka sanitti wal gahe. Kanaafi ganda hunda caale. Salaanni takkittiin ati achi salaatte salaata bakka biroo 5,500 caalti. Shakkii malee. Namni tokko yoo gartee bakka beeytii san dhufe namni alaa dhufe ka akka keennaa kuni salaata masjidul haraami salaatan eegalurra baytullahi al-atiiq xawaafan eegalutu isaa irra caala. Namni ammoo Makkaa qubatu yoo bakka beytii san dhufee Masjidul Haraam ol seene beytii xawaafuun eegalurra salaata salaatuttu raka'aa 2 jechu irra caala eegasii yoo xawaafuu fedhellee isa jirti. Duuba gandi kuni ganda sharafa qabuu kabajaa qabu Qur'aana keessatti Rabbiin bakka heddutti dubbatee ganda amanamaa jedhe irraa takka suuraa wattiin keessa qaraanee wa haadhal baladil amiin ganda nagahaa ka amanamaa kana jedhee suuraa Li'ilaafi Qureesh keessa qaraane falya'buduu rabba haadha albayti alladhi at'amahum min juu'in wa aamanahum min khawf ganda Makkaa san baane ifi Qureesha jechuu ganda Makkaa kanaan kakadha ganda biroo ka Rabbiin kakatee hin jiraare ganda Makkaattu ulfinnaa fi kabajaa waan qabuuf jecha irra jaalatamaa gandaati Rabbi biratti nabii keenya biratti illee salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Kanaaf Rabbiin kakateen. Wa anta sihii in kakadha ammallee wa anta sihii xillun qubatu bihaadha albalad sihii ganda Makkaa kana qubatu keessa dhalatee haadha abbaan kee achi wal fuudhanii keessa dhalattee haga xiqqaa tokko Hawaazina turte malee haga umrii isaa 53 irraa 53 gahutti jechuu nabiin Haga Rabbiin ardha siif gahe ormi kaafiraa si zallamee deemi gama hijiraa madiinaa jedhuunitti nabiin keenna ganda Makkaa kana qubate haga hajaaf takka takka keessaa bahu malee. Achitti ilmaan jaha horee ilmaan jaha achitti hore jechu. Achitti ergame achirraa samii ol bahe Salaanni achitti waajiba godhame, da'waan achitti godhame, eegasii ama 53 eega nabiin keenna gahe booda gama Madiinaa godaane. Ni kakadha sihii xillun qubatu bihaadhal balad, sihii ganda Makkaa kana qubatuun kakadha, akkasillee yoo jenne bareeda. Wa anta sihii xillu yeroo takka sii halaal taatu bihaadhal balad, gandi Makkaa kun halaal siif tahu, ka nama tokkolleef keessa loluun halaal hin taane, si qofaaf saa'a takka halaal tahu, kun gaafa kam baana? Gaafa fathii Makkaa. Nabiin keenna waraanni kumni kudhanii ka waliin jiru 8,000 Madiinarraa bahe kumni 2 kararraa itti dabalamee 10,000 ka qabu ka koofiyyaa gartee mallayyoo mata kaayatee deemu waraana hoogganaa guddaa ajajaa ta'ee eegasii gara kaaniin Khaalid bin Waliid hoogganee Makkaa seene. Hogguu Makkaa seene loluu hin feene ammoo lolli xiqqa xiqqaan tokko argamee achitti lolee sa'a takkitii san keessa cabsee taayitaa ifii jala deebise. Wayta gartee taayitaa ifiitti Makkaa taayitaa ifii jala dhuunfatee taayitaa isaa jalatti deebise. Nabiin loluun kiyya kun Rabbittu halaal naa godhe sa'a takka qofa halaal naa godhe. Nama tokkollee ka dachii tana gubbaa jiruuf halaal hin godhamne nan dura. Na boodallee halaal hin godhamtu jedhe. Muka sii muruun, Maali isii ta'uun, bineensa isii ajjeesuun, naannoo silaa gartee Makkaan tun gartee wasana isii jechuudha. Isii wasana qabdi. Wasana isii san keessaa bineensa ajjeesuu hin dandeettu. Mukallee muruu hin dandeettu. Dhoowwaadha. Nabiin akkana dhoowwinaaniin gaafatti Makkaa adeerri isaa Abbaas ibn Abdul Muxxalib lafaa ol ka'ee, "Yaa ergamaa Rabbii, dhigrii malee," jedhi, "illal idkhir, dhigrii malee," jedhi, "dhigrii keessaa nu dhiisi, muka keessaa jedheen, kana murannee akka feene haa goonu." Qabrii fa'a gartee bakka lahdii san gartee ittiin tolfannaa, mana gartee Makkaan tun muka hedduu hin qabdu, manallee gartee jidduu jidduu kekkennee akkasitti dhoqqee ittiin qaqqabannaa, kanaafuu keessaa nu baasi jennaan, "Argadhu, dhigrii malee waan biroo muruu hin dandeettanii," jedhe. Yoo wanta akka lafa buute fuudhuu hin dandeettu, akkasumatti dhiifta. Bira baatee dabarta. Yoo fuute maasiyaatti qabda. Waanuma badee jiru sanuu jechuudha. Warra gartee saniif itti godhame malee. Yoo namni tokko Makkaa keessatti in lola isiniin jedhe, Nabii nu lole, anillee in lola isiniin jedhe, Nabiif halaal godhamte malee siif halaal hin godhamne jedhaanii jedhe Nabiin keenya sallallahu rabbi salaamu alayhi. Duuba guyyaa fathii Makkaa san ka Nabiif halaal godhame san saniin kakadha ammallee. Wawaalidin Aadamii fi wamaa walad, waa inni horeen kakadha. Sun bal'oo fageessineeti. Wawaalidin, abbaa fi wamaa walad, ilmaan kakadha yoo jenne, ilaa haga yoomitti namuyyuu keessa seene ni kakadha. Abbaaf ilmaan ni kakadha. Abbaaf ilmaan faranjii haa ta'uuti, abbaaf ilma araba haa ta'u, abbaaf ilma gurraacha haa ta'uuti, islaama haa ta'u, kaafira haa ta'u, waanuma ilmi banii, waanuma Aadam dhale hundaan kakadha. Abbaaf ilma waan wal horeen kakadhaa bar. Laqad khalaqnaa, eegasanii dhugaa uumnee jirra, al insaana, ilma namaa, fi kabad, cinqaa keessatti uumne. Ilmi namaa kun dhugatti cinqaa keessatti uumame. Akka itti cinqaa keessatti uumame, addunyaa tana argatulleef wayitaa xiqqoof bara irraa ka'ee addunyaa barbaaduu eegala. Halkan itti deemee, guyyaa itti deemee, mala kaanii kaan baasee, lagaa fi gaara kaanii kaan bahee, rooba fi gartee aduu keessa deemee addunyaa tana barbaadaaf deema. Addunyaan tun tapha taphatti hin argamtu, barbaadanii cinqamaa malee. Addunyaa argachuulleef, mana ijaaratulleef, niitii godhatulleef, nama qixxaawulleef, waa hagamii hagamiif in fiiga. Argachuuf cinqaa san malee argachuu hin danda'u. Ammas hoo, sanumaa wajjin hoo aakhiralleen isa eeggatti. Gara kaaniin aakhiraa isaalleef ni fiiga. Yoo itti cinqamin, hirriiba bareedaa dhiisee hin deemin, lubbuu isaa dheebessee hin soommanin, osoo isiin gartee waan adda addaa ta'e jettuun kilaafee yoo gama Rabbii hin deeminiin, yoo lugaamee canaa itti dhawatee gama gartee ibaadatiin hin deemin, argachuu hin danda'u. Akhiraa argatulleef akkana taa'ee ofirraa jannata argadhaan ta'uu hin dandeettu. Itti beela'u malee, itti maal ta'u malee, itti daaru malee, itti cittaa'u malee ilmii qara'uu hin danda'u. Quraana baratuu hin danda'u. Itti beela'uu qaba, itti cittaa'uu qaba, itti hiddaa'uu qaba. Akkasumallee dhufu haati takka fakkeenyaaf ilma tokko yoo dhalte, hay yeroo duraarraa daydaa'ee sanirraa eegaltee aansitee guddisa sanirraa fincaan huccuu isaa san ka dur achi dhaabattee lagattu, dirqama ilmoo isiin dhalte waa hagamii hagamitti taatee, eegasii gurbaan sun guddatee fi jala boottee, jala fiidee, wayita inni kufu dura rifattee, akkasitti eegasii gurbaan gurbaa ta'ee, ilmoo ta'ee biraa bobba'aa dabre, yoo Rabbi qajeelchee faayidaa godhaaf. Akkasitti isiin cinqamtu malee dhufuu hin danda'u. Laaftumatti argadhaan ta'uu hin dandeettu. Duuba akhiraa isaa argatulleef cinqamu malee argachuu hin danda'u. Addunyaa argachuulleef cinqamu malee argachuu hin danda'u. Nutu irra kalaqe ilma namaa. Laqad khalaqna al-insaana, dhugaa ilma namaa ni kalayne, fi kabad, cinqaa keessa kalayne. Addunyaa argatulleef cinqamu malee hin argatu. Akhiraa argatulleef cinqamu malee hin argatu. Lachuu itti tattaafatu. Yoo itti cinqamee itti tattaafate, lachuu numa argata jechuudha. Ayahsabu, duuba ni seha, allan yaqdira alayhi ahad, ilmi namaa kun waan namni tokkollee dandeettii itti hin qabne seha. Qabeenya hore kana namni tokkollee harkaa fudhachuu hin danda'u seha. Bar Rabbiin isaa kenne harkaa fudhachuu hin danda'a. Ammas qabeenya isaa kenne kana itti gaafannaa barnutti. Nuyi dandeettii namni itti qabu. Eessaa qabeenya kana argatte? Eessa baafte? Dandeettii itti qabna, ni gaafatamallee. Yaquulu, duuba ni jedha, ahlaktu, anni balleesse, takkaa ni fixe, maalan, horii takkaa qabeenya, lubadan jechuun dila tokko hedduu tokko fixe. Yoo kaafira ta'ee islaamummaa dhaamsuuf jechallee, yoo gartee adawaa adda addaatiif jecha illee, yoo gartee ana qaba jechuuf ofirraa if dhaaduuf fixellee, yoo karaa hamaa kaanii baasellee, yoo karaa gaariitti baasellee, qabeenya akkanaa hedduu fixe jedheeti ilmi namaa dubbatee if dhaadaya. Tun xabiyaa ilma namaati. Ayahsabu duuban isaa inni an lam yarahu ahad. Sa inni kuni hogguu akka fedhe dubbatu, akka fedhe gartee dalagu, waan namni tokkolleenuu isan agarre isaa? Bar Rabbiin isa kalaqe isa argaa, isa dhagahaa, isa beekaa, waa godhullee danda'aadha bar. Wanni Rabbi jalaa dhokate takkalleenu hin jirtu bar. Mixii gurraatti halkan gurraacha dhagaa gurraacharra deemtu Rabbi jalaan dhokanne. Bakka gaditti Rabbiin waan jedhu: sawaa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih. Bar Rabbi biratti wal qixa namni sagalee ol fuudhee dubbatee fi namni hasaasellee. Waman huwa mustakhfin billayli, namni dhokatee dukkana halkanii keessa waa dalagee fi wasaaribun binnahaar, namni ifnana guyyaa keessa waa dalagellee lachuu Rabbi biratti qixa. Akkuma ka guyyaa ifnana guyyaa san argu, dukkana halkanii san keessa nama dalagellee arga. Akkuma ka sagalee ol fudhatee dubbate argu dhagahu, ka sagalee qaqqabatee dubbatellee dhagaha. Inumaa san malillee suuraa Xahaa keessa waan an sehu: wa in tajhar bilqawli, yoo ati sagalee ol fuutee dubbatte, atuu ol fuute namnuu si dhagahee jiru. Namni nama dhagaa yoo namni sagalee ol fuudhee dubbate suni waan namnuu dhagahu sun beekamtuyyuu. Bari sanii achitti Rabbiin ya'lamu ni beeka assirra. Assirra jechuun waan ati qomatee keessa dhokfattee fi takka waan ati hasaaste fi wa akhfaa assirra, waan ati qoma keessatti amma ol baaftee dubbattee fi waan qomatee keessatti ati dhokfatteetuma hambifatte hin dubbanne, qoma keessatti waa hambifatteetuma callifte, ta ati dubbattee fi ta qomatti ati hambifatte illee beeka. San malee hoo wa akhfaa, waanuma jiruu tee keessatti fuulduratti itti deemtu kasi jalaafuu dhokate hin beeka bar Rabbiin. Dhugaa beekaadha. An sa'a amma jiru kana, isin sa'a amma nu waa qaraanu kana achitti waan taanu hin beeytan. Anis hin beeku. Nam tokko illee nu hin beeku sa'atii jiru sanii achitti. Ammoo tilmaama lafa kaayata malee Rabbiin ni beeka. Akkuma waan nu ammarra jiru beekutti, akkuma waan dabre beekutti, waan eeganaa tahamullee Rabbi jalaa waa hin dhokannee bar. Duuba ayahsabu insi haa ilmi namaa kun an lam yarahu ahad, waa nama tokkollee nu isan agarre seha? Alam naj'al lahu aynayn, sa ilma namaa kan itti qananiinee ija lama isaaf hin goonee nuti? Ija lama gartee ta akka maashootti ibsu tana, ta guyyaa waa laaltu, ta halkan raftu hin goonefi? Ilmi namaa kun ijaan waa arga, ija bichaan waan argu akka hedduu waa arga, akka afur waa arga namni. Mee waa ilmi isinii hima. Takka ija tanaan waa arga, akkuma Rabbiin amma nuu himu kanatti. Namni ija qabu yoo ati waa agarsiifte laali jetteen ni arga, ka ija hin qabne hin argu, sun beekam adda baafnayyuu. Takka ijaan waa arga. Ta lammataa ijji tuni waa arguudhaaf, ijji tun waa arguudhaaf qalbiin keessaa agartu malee arguu hin dandeettu. Wayta qalbiin keessaa waan takka agartee, takka waan takka yoo ati qalbifte waan takka agarta. Sunis lama. Ammas argaan sadaffaa kate agartu, ijji waa agartu tuni ifnanarratti waa agarti. Wayta ifaan jiru waa agarti. Wayta guyyaa waa agarti. Yoo amma dukkanaawee cillimiin dhufte waan takka arguu hin dandeettu. Argaan isii maal irratti ta'e? Ifnanarratti waa agarti. Sadaffaa, afraffaa argaan ijaa ta waa agartu ilmii waa agarti. Namtichi ilmii qabu waan inni argu ati ka ilmii hin qabne arguu hin dandeettu. Ilmillee waa si garsiifti. Duuba waan kana keessaa bade, amma mana kana gartee yoo tole, manni kun amma ijaarame tole, namni marti seenee manni kun waa tole jedha. Akkasuma irraa beekne, toluma isaa irraa beekne. Laakiin fuundiin mana kana beektu takka maandisni mana kana waan akkanaa kana beeku, waan mana kanarraa tolellee beekanii, hir'inni manni kun qabullee beekan. Hir'inni inni qabullee nu himan. Waan tole nama hunda beeka. Waan tole nama hunda beeka. Waan ammoo waan tole san keessaa hammaate deebi'ee warra waan san beeku bichattu keessaa beeka. Kanaaf duuba Qur'aana amma qara'utti jirru kana, amma qara'utti jirra. Waan keessaa isin dhibuttu jira. Amma isin keessaa isin lubadaa jechuun kun maali jettee isin dhibuu fa'attu mala. Ammoo nama waa beeku kanaa miti, waan inni keessaa itti fedhame, tartiibni waan kanamaa akkana ta'ettu dhibuu danda'a. Kanaa achitti jechuu waan namni hin beekne sun osoo haga fedhe qara'ee, haga fedhe laale beekuu hin danda'u. Yoo ilmii suuta suutan suuta suutan qara'ee bakka san ga'ee malee. Kanaaf duuba ilma namaa kanaaf hin goone, ija lama hin goone. Ija lama hoggu isaa kennine dukkanarraa baafne, akkasuma wayta nuura Qur'aanaa qalbii seensifne dukkana lammataarraa baafne. Wayta Islaamummaa seensifne dukkanarraa baafne. Wayta iimaana seensifne dukkanarraa baasaa dhufne bar. Ijji isaa qara taatee akka afran nu jenne sanitti waa agarti deebitee duuba. Walisaanan, arraba faxina isaan kennine, ka waa dubbatu, ka waa bayaana godhu, ka waa inni yaadu namni irraa beeku dubbatee, waanuma qaamni isaa yaadu kanayyuu, waan qaamni isaa yaadutti jiru kana, waan keessi isaa yaadutti jiru kana arraba kanattu irraa hima bar. Washafatayn, hidhii lama isaan kennine. Luqmaan al-Hakiim, Luqmaan al-Hakiim nama hikmaa qabu. Inni kun warra karaa Suudaan kana ta'eef, Itoophiyaa ta'eef, Allahu alamii, ati warruma gamanaa kana. Duuba Luqmaan al-Hakiimi kana, inni kun haa Rabbiin faarsu malee, inni kaadima namaa ture. Isaa kaadimaa kana duuba kaadima mootichaati. Mootichi isaa kun korbeessa tokko itti kennee waan jedheen: "Deemi, mee korbeessa kana qalii, humna lama ta irra gaggaarii jettu keessa naaf fidii" jedheen. Luqmaan al-Hakiimiin qaleeti yookaan gorra'ee onnee fi arraba keessaa fide. Ammas korbeessa biroo itti kennee, "Kanallee deem qalii, humna lama ta irra badduu keessaa naaf fidii" jedheen. Onnemaa fi arraba keessaa fide. Maalii jennaan, yoo toliinsaa lamaan kanattu irra tolee waa hunda tolcha. Yoo hammeennaa lamaan kanattu yoo hammaate, ifii hammaate, qaama kana hunda hammeessaa jedhe. Hadiisni Rasuulallee kan akkas akeeku ni jira, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Duuba arraba isaan kennine ka waan qaamni kun yaadu himu, ka nama tahuu himu, ka irraa dubbatu. Amma laal, nuti mana jirra. Nuyi mana jirru yoo inni alaa dubbate, arraba kanaan dubbate, alaa dubbate, in beeyna ibaluutti dubbate jechuu sagalee sana adda baasuu dandeenya. Haasawuun isaa isa fakkaate jechuudha. Sagalee san laagaa kana keessatti uumee isuma fakkeessa. Kana biroolee nama biroo fakkeessa. Osoo nuti gartee namticha fartee fuulan hin argin jechuudha. Washafatayni, hidhii lama isaaf hin kenne. Hidhii lamiin tunilleen sadarkaa guddaa qabdii bar. Akkuma reefuu haasofnee dabarsinetti. Wahadaynaahu, ni qajeelchine, an najdayni, karaa lamatti qajeelchine. Yoo isaa xiqqeennaa ta'e harma lamaan qajeelchine, harma haadha isaa irraa gartee rizqii barbaadataa ture, adadumaan adadumaan waa nyaachuu eegalee achiin guddatee nama ta'ee bar. Takka hoo jabaatee waa adda baafatee aaqila ta'ee, nama jiraa ta'ee, jabaa eega ta'e, karaa lama isaa adda baafne. Innaa hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuura. Karaa addaan baafne fi takkaa naman shakkaruu ta'a, Islaama ta'a, wa immaa kafuuran, takkaa naman nutti kafaruu ta'a bar. Lamaanuma kana ta'a. Fa'alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Wanni kun waan si hamtuutii gori, wanni kun waan si gaariitii qabadhu jennee barsiifne bar. Falaa iqtaxama, ka seene waa hin taane, takkaa ka dalage waa hin taane. Ilmi namaa kun al-aqaba, khayrii hedduu takka tawaa waan takka ta khayrii hedduu of keessaa qabdu takka, ilmi namaa waan san dalaguuf ka carraaqate waan taane bar. Wamaa adraaka, maaltu si beeysise, mal aqaba, waan khayriin guddoo sun taate ati maaliif beeyte? Isiin suni fakku, bilisoomsuu, raqaba, gabra tokko bilisoomsuu. Gabra bilisoomsuun sawaaba guddaa qabdi. Yoo ati gabra tokko Rabbiif jecha ati bilisoomsite, sihi Islaamaa bilisoomsite, innis Islaama yoo ta'e, sharxii lamaan kana, ati sihi Islaamaa. Namni ati bilisoomsite sun Islaama yoo ta'e, Rabbiif jecha si bilisoomse jettee yoo akkasitti gartee bilisa goote, humna 360n isaa saniin Rabbiin humna 360n ta'e ibidda jahannam irraa baasa. Mata bita sii ta'e jechuudha ibidda jahannam irraa. Waan gabraa kana Rabbiin Qur'aana isaa keessatti bakka hedduutti dubbatee, warra amma as deemu kanaa wajjin, miskiina wajjin, yatiima wajjin, nama karaa deemu wajjin bakka diilaa tokkotti dubbate. Ummanni gaafasii sun gabra san gartee ni gabroonfatanii, waa inni hin dandeenye leksiifatanii, in tumanii, in kolaasanii, siigalee gurra irraa muranii. Ati waa diila tokkotu jira bakka bal'ootti, bakka gartee kana achiitti insha Allahu kariim irraa qaraane yoo Rabbi fedhe. Aw ixaamuun, takka nyaachisuu, fi yawmin, guyyaa tokko, gaaf zimmasqaba, guyyaa beelaa jechuudha. Guyyaa beelaa ka dhugaan namni beelawee ol ka'ee dhaabbachuu dadhabe. Abi Hureyra radiyallahu anhu salaata dadhabee gatteennan, salaata keessaa gaggabnaan maal taatee jennaan, beela akkan na godhee jedhe. Sanii wajjin ammoo beeluma san wajjin hadiisa dhaqee nabirraa haffazee deebi'a. Dhaqee nabirraa haffazee deebi'a. Nabirraa haffazeetuma deebi'a. Wayta garii nabiin aanan hogguu kennaniifuma irraa dhugee isaanii kenna. Aanan gartee kubbaaya tokkoo takkaa qudii takkaattu nama torba fa'aa dhugan. Namni torba fa'aa dhugaa. Hedduu takka dhugaa barakaa rasuulatiin jechuun, salawaatu rabbi salaamu alayhi. Nabiin ka isa beelta harkaa qabdu isaan booda dhuga deebi'ee duuba. Isaanii dabarse. Duuba Abi Hureyran akkasitti beelawee cinqamuu ture, hadiisa hedduu barate beela san keessatti jechuudha. Yoo amma darasaan takka gartee darasummaa deemtee, ijoolleen takka darasummaa deemte, ka irra beelawe, ka irra cinqame, ka irra cittaawetu, isaan keessaa ka cittaawe santu irra ilmiin galata. Suni waan qabatamaati. Kun beela sanuu hin danda'u, ofirraa deebi'a gara gandaa. Kun rakkoo sanuu hin danda'u, hin deebi'a. Wayta qaamni wanni kun an hime sun qaama seente, achumaan Rabbiin ilmii qaama seensisa si keessatti haftee jechuudha. Abi Hureyran duuba akkasitti beelawee cinqamee ilmii fudhate. Waan jedhe radiyallahu anhu: saxaabaa rasuulaa an nama akka Ja'far bin Abi Xaalibitti arjaan garree jedhe. Fuudhee nuun deemaa jedhe. Masjidaa fuudhee nuun deeme, mana isaa hogguu dhaqe buqqee fannoo jirtu fa'a fuudhee, yoo aanan fa'a qabaatte irraa nu obaasee, yoo dhadhaa fa'a qabaatte, yoo daa'ima fa'a qabaatte fuudhee irraa nyaanyaannee, yoo harki gad seenuu dide fuudhee cabsaa jedhe. Cabsee addaan babbaasee akkasii keessaa arraabannaa jedhe. Arjummarraa jechuudha Jaafar bin Abi Xaalib radiyallahu anhu. Aw ixaamuun, takkaa nyaachisuu, fi yawmin, guyyaa zi masqaba, guyyaa beelaa nyaachisuu, akka jecha Rabbiiti. Walaa yaxuddu alaa xacaami miskiin, miskiina nyaachisuu Rabbi naman kakaasan. Walam naku nuximu miskiin, miskiina nyaachisuun turre bar jedhan. Guyyaa beelaa ka cinqaa zamana abaar dhufe ka baashan dhufte, guyyaan akkanaa kun yeroo garii keessa dhufa. Guyyaa akkanaa kana amma Itoophiyaa amma warra fakkeenyaaf lolli irraa deemu jiru sun, namuu biyya fiitii baqate, biyya fiitii hogguu baqate wayiin hin baqanne. Amma intaloota akka dhaga'ee maal jetti? Ilmoon tokko karatti biraa baqatte. Isiin karatti deetti. Ilmaan lamaan deemti. Osoo ilmaan lamaan deemtu sadaffaa garaa qabdi. Xiyyiitiin gamaa gamanaa irratti banamnaan mucaa ama 7 gattee biraa dabarti. Mucayyoo xiqqoo itti aantu qabattee ciniinsunuu qabdi karattuu jechuudha. Waan akkasii fa'attu jira. Amma guyyaa beelaa waan Rabbiin jedhuuf kana. Namni kun hanga zamana Quraanaan haffazu san ka ijoollee Somaaleen tun wayita siin cabxee, dargillee gamas siin cabee, Ziyaa Barrellee cabe. Yoo inni ni baqattee Somaaleen wal nyaatte, beelti akka ajaa'ibaatti buutee namni baktii nyaatuu eegalee, wannummaa nyaatamtuu dhabamte. Wallaahi ija tiyyaan arge, namni kuni wayita asraa akkana aduun gad dabarte waan argu. Nuurri ijaa kun ni fuudhama. Edaa ilmi namaa waa argaan, namni argu kun qaama wayita qaamni isaa guutuu waa arga namni. Wahuun dhaga'u namni, wahuun dhaga'u dhageettiin guuttatu. Ijoollee garii laal kan nama beeku. Gurbaan sun ammoo Ameerikaa dhaqee achi turee amma 20 taa'ee Ameerikaa irraa as deebi'ee kun amma as jira Mahmud Ibroo jedhaniini waan ayyaadadhu wayita isaa tokko geette harka qabnee mana galchina gurbaa kana. Waan birooti miti beela jechuudha. Wayita beelli sun baate waan sun kulliin dhukkubni sun marti hin fuudhame. Namni in du'a waan nyaatu dhabee in iitawa dura osoo duune iitawa. Qaamni ni iitawa akka gartee danfa dhiigaa qabu qaamni kun ni furfuura akka nama dhukkuba tiruu qabu qaamni kun furfuure taa beelarraa hin jechuudha. Duuba san Rabbiin namni kun waan nyaatu dhabee muuzii faa muuzii dheedhii tana faa boqqoolloo xiqqoo takka dabalee waliin nyaata. Walitti gartee shuuroo faa godhatee jechuudha. Nyaachisuu guyyaa akkaan beeltii buute san amma isin hin beeytan aadee fa'a sahaaban rasuulaa hogguu deemtu danqaraa keessa bannee aadee fa'a nyaanna dhaddacha fa'a nyaanna akkam dhaddacha akkam gootan hogguu jedhaniin dhaddacha bar hogguu nyaanne tokkoon keenya akkuma gartee shiishii re'ee akkasuma gartee teennaa jedhan beelarraa akkas ta'an jechuudha. Nyaachisuu awwa xa'aamuun takkaa nyaachisuu yoomiin guyyaa dii masqaba guyyaa akkaan beelti dhufte birmattee fi nyaachisuu khayrii guddoo jechuun rabbi biraa ati ittiin milkooftu. Yatiima yatiima dha maqraba yatiima aanaa keetii. Wa'aati dal qurba haqqahu wal miskiina wabna sabiili walaa tubazzir tabziira. Yeroo hunda yoo kennaan dhufte fira keetiin eegalutu irra rabbi bira darajaa qaba. Maaliif jennaan sawaaba lama qabda sawaaba gartee sadaqaatii fi sawaaba gartee rahima maxxanfatu. Aw miskiinan takka miskiinaa kennuu dha matraba miskiina gartee harki isaa lafa tuqe. Bakka gariitti Rabbiin waa'een miskiina dura dubbatee yatiima booda dubbata. Bakka gariitti ammoo yatiima dura dubbata akkuma amma nu agarru kanatti jechuudha. Summa eega sanii kaana ta'u mataa keetiin kaayoon ati irratti waan kana goote min alladhiina aamanu nama tokkochumaa Rabbitti amane ta'u nama islaamaa ta'u iimaanni qalbii tee keessa jiraatu kaayoo islaamummaa irratti yoo dalayde ee dhugaa wanni sun milkooftee jirti. Watawaasaw warra walii dhaamerraa ta'u bissabri sabrii warra walii dhaamerraa ta'u. Sabriin gosa sadii jennee dubbannee jirra wal asr irratti. Watawaasaw warra walii dhaame bilmarhama rahmata walii godhuu warra walii dhaame irraa ta'u. Nabiin waan jedhe salawaatu rabbi salaamu alayhi irhamu man fil ardi isin warra dachii jiru rahmata walii godhaa yarhamkum man fis samaa rabbiin samii jiru rahmata isinii godha. Hadiisa biroo keessatti waan jiru arraahimuuna warra olii gad deemee rahmata namaa godhu yarhamuhumur rahmaanu rabbii rahmaan ta'etu rahmata isaanii godhaya. Arraahimuuna warra deemee rahmatuma namaa godhu haa xiqqaatu harka bal'aan haa ta'u harka gartee xiqqaan haa ta'uti deemee rahmata namaa godhu ka harka isaaniitii fi qalbii isaaniillee rahmata qabdu yarhamuhumur rahmaanu rabbiin rahmaan ta'ellee rahmata isaanii godha bar. Amma hadiisa biroo keessatti waan ayyaadadhu man lam yarham saghiirana namni xiqqaa keenya rahmatan godhin wa ya'raf sharafa kabiirina guddaa keenya kabajaa ulfinna isaa hin beekin faleysa minnaa nurraa hin taaneya. Rahmata walii godhuun dirqama islaama jiddutti. Islaama bichaa miti horii jiddutti. Horiilleen rahmata sirraa qaba. Gara galii kaafirrilleen rahmata sirraa qaba. Ollalleen rahmata sirraa qaba. Nabi waan jedhe salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan silaa ruuhin keessaa nikkiftu maraa itti sadaqatuun sawaaba qabdi jedhe. Saree, adurree, shimbirroo, jinnii, kaafira, maalii sadaqachuu hin dandeetta. Ulaa'ika warri bifa torban amma nu himne sun qabu ashaabu isaan warra almaymana harka mirgaatiin kitaaba kenname reef dubbadhee jira. Maymanaa kana akka itti harka mirgaatiin kitaaba kennaman dubbadhee jira. Walazina kafaru isaanowwan kafaran bi'aayatinaa qur'aana keenyatti kafaran. Hum isaan sun ashaabul mash'ama isaan sun warra harka bitaatiin kitaaba kennamu. Alayhim ibidda jahannam seenanii isaanirra ni jira jechuun isaanitti gad cufama ibiddi jahannam hulaa ibidda jahannamtu itti cufama jechuudha. Wanni ibidda jahannam wanni marti ibidduma. Jidaarri lamaanilleen jalaa gubballeen hulaa maskootilleen garri maraa yoo hafuura baafattellee wanni sitti hafuura baafatu yoo bishaan dhuydellee bishaanillee ibidduma jahannam yoo waa nyaattellee nyaanni ati nyaattullee ibidduma jahannam. Alayhim naarun mu'sada isaan kun ibidda jahannam seensifamanii. Ibiddi jahannam hulaan itti gad cufamtii bar, akka oo'u isaaniitti jabaatuuf jecha. Laamin eegaltii jennee dubbanne. Suura laamin eegalte suuraa afur jennee sadi dabarsine, takka qofa nu hafe. Laa uqsimu biyawmi alqiyaama bicha nu hafe. Tanaafi laa uqsimuu fi laa uqsimuu lamaanii fi lam yakunii fi li'ilaafi jechuu. Aakhira suuraa balad. ولله الحمد والمنة، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Okay.